gara warra Roomaa boqonnaa 5. Kanaafis amantiidhaan qajeelota erga taane Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin Waaqayyo biratti nagaa qabna. Karaa isaa ayyaana isa amma mi'eeffachaa jirru kanatti amantiidhaan dhiyaachuu arganneerra. Abdii ulfina Waaqayyoo irraa hirmaachuu keenyas gammachuudhaan hin himna. Kana malees immoo gidiraan obsa akka fidu beeknee gidiraa nutti dhufes gammachuudhaan hin himna. Obsi qoramanii ba'uu fida. Qoramanii ba'uunis abdii fida. Sababii Waaqayyo jaalala isaa isa karaa Hafuura Qulqulluu nuuf kenname garaa keenya keessatti dhangalaaseef abdiin immoo nu yeellaasisu. Nuyi ammallee of dadhaboo taanee utuu jirru yeroon yaadame yommuu ga'etti Kiristoos warra akkuma keenya Waaqayyo irraa fagaatan hundumaaf du'e. Tarii namni nama waan gaarii godhe tokkoof du'uuf fedha qaba ta'a malee nama qajeelaadhaaf waan du'uuf hin fakkaatu. Waaqayyo garuu utuma nuyi cubbamoota taanee jirru Kiristoos nuuf du'uu isaatiin hammam akka nu jaallate agarsiisa. Kanaafis amma nuyi dhiiga isaa isa dhangala'een qajeelota erga taane hammam caalaatti isumaan immoo dheekkamsa Waaqayyoo jalaa ooluuf jirra. Nuyi ammallee diinota utuma jirru du'a ilma isaatiin Waaqayyotti erga araaramne amma immoo nuyi warri isatti araaramne jireenya isaatiin hammam caalaatti ooluuf jirra. Kana duwwaas miti Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin amma araara waan qabnuufis Waaqayyotti gammaduu keenya hin himna malee. Egaa cubbuun karaa nama tokkoo biyya lafaatti akkuma dhufe duunnis karaa cubbuu akka gale akkasumas namoonni hundinuu waan yakkaniif duunni sanyii namaa hundumaa wal ga'e. Utuma seerichi hin kennamin iyyuu cubbuun biyya lafaarra jira ture. Garuu lafa seerri hin jirretti cubbuun hin lakkaa'amu. Haa ta'u iyyuu malee bara Addaamii jalqabee hamma bara Museetti duunni nama hundumaa irratti mo'e. Warruma sanyii irra daddarbaa Addaamiin hin yakkin irratti iyyuu mo'eera. Addaam fakkeenya isa dhufuuf jedhuu sanaa ture oo. Kennaan Waaqayyo tola kenne garuu akka irra daddarba sanaa miti. Namoonni baay'een irra daddarba nama tokkootiin yoo du'an ayyaanni Waaqayyoo fi kennaan tolaa inni isarra guddaa caalu immoo Yesuus Kiristoos namicha tokkicha sanaan namoota baay'eedhaaf hin argama. Wanti kennaan Waaqayyoo inni tolaa kun fidu immoo akka isa cubbuun nama tokkoo fide sana miti. Irra daddarbaa namicha tokkicha sana irratti firdiitu kenname. Firdichis yakka kan muru ture. Irra daddarbaa namoota baay'ee irratti garuu kennaan tolaatu kenname. Kennaan sunis qajeelummaatti kan geessu ture. Irra daddarbaa nama tokkootiin sababii nama tokkicha sanaaf duunni erga mo'e warri qajeelummaa argatan immoo Yesuus Kiristoos namicha tokkicha sanaan hammam guddaa caalchisanii jireenyatti hamo'an ree. Isaan ayyaana Waaqayyoo fi kennaa tolaa hamma isaan irraa hafutti fudhataniiru. Egaa akkuma irra daddarbuun nama tokkichaa nama hundumaatti yakka mursiisa, qajeelchuun nama tokko immoo namoota hundumaa firdii qajeelummaa argachiiseen jiraachisa. Akkuma abboomamuu diduu nama tokkootiin baay'een cubbamoota ta'an, abboomamuu nama tokkootiin immoo akkasuma baay'een qajeelota ta'u. Seerri irra daddarbaa baay'isuudhaaf gidduu lixa. Garuu lafa irra daddarbuun baay'atetti immoo ayyaanni Waaqayyoo caalaatti baay'ate. Akkuma cubbuun karaa du'aa mo'e, ayyaannis karaa Gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos gara jireenya bara baraatti nu geessuudhaaf qajeelummaadhaan mo'a.